Rooba bubbeen dhaalame mukkeen gurguddoo irraa damoota harcaasee guddaa qullaa dhaabee salphisu. Biqilaa lafarraa buqqisee daguugee mancaasu. Mana dhiigee namas tamsaasa. Bubbeen sun obomboleetti makatee biyya rakkisa. Isa yeroo naqamteen dhaabatanii ilaalan tulluu qoomtoo ol hambisee dhaabbatu fakkaatu sana. Warri beekan bokkaa karaa qoomtoo dhufeef dubbii karaa qoonqoo jedhu. Amma waaqatu saba isaaf yaadee sabbatee isaa diriirse. Sichi kichuun buqqee guddaan salphachuun ittiin fufu. Manni diigamee namni tamsa'uun raawwateera. Ganni darbee birraan bari'ee yeroon weedduus ga'eera. Abaaboon daraaree simbirroonni weeddisanii sagaleen gugees dhaga'amutti jira. Hurriin gaarreen irraa sokkee fagoon dhiyaatee dukkanni ifee dhokataa mul'achuutti jiru. Tulluun dachaan dirreen ifanii qulqullaa'anii argamu. Waan gammadan fakkaatu. Daraaraan daraaree urgaa'ee boqqolloon bilchaatee asheetti nyaatamuu eegale. Agadaan arraba babbaafatee nama arrabsa. Ifti biiftuu ganamaas nama daawwachiisa. Bakkeetu miidhaga. Lafatu ifa. Qilleensatu shuu jedhee qabbaneessa. Jireenya ilma namaa fakkaata. Hojjennaan milkoofnaan, abjoonnaan dhugoomnaan, dorgomnaan mo'annaan, aggaamnaan qabannaan, barbaannaan argannaan akka bofaa muuxatu. Ni haara'u, haaraa ta'u. Keessa namaatu gammada. Abdiitu daraara. Abjuutu bilchaata. Miilatu nama fiiga. Qalbiitu deebee gala. Utuu hin nyaatiin gabbatu. Sodaa malee dubbatu. Fuula namaatu ifa. Dukkanatu sokka. Yeroo bari'us waan hin dhiine fakkaata. Ofii garuu ifnis dukkannis yeroo qaba. Yeroo ifutti ifee yeroo dukkanaasu dukkanaa. Suuta iddoo waliif gadhiisu. Isaaniif seera uumamaati. Utuu dukkanni hin jirree ifti galata hin qabu. Utuu ifni hin jirree dukkanni hin balfamu. Dukkana guyyaa bineensaa kan bineensi keessaa wacu. Inni nama nyaatu, inni guyyaa balfu kan keessaa gumgumu. Dukkana golgaa fafaa kan budaan keessaa wastu. Budaan nama nyaatu kan guyyaa namaa halkan bineensa. Kan guyyaa dhokatu halkan bakkee keessaa kan halkan kasaasu guyyaan bakkee baasa. Warra halkan hamatutu guyyaa ija dheessa. Hundumtuu yeroo ofii isaanii keessatti dachee kana irratti waan danda'an hojjetu. Hangafaaf quxisuu fakkaatu. Eenyu akka hangafu namni beeku hin jiru. Yoo ta'e iyyuu uumaan uume beeka. Afaan uumaa keessaa kan dursee ba'e garuu dukkana. Akka dukkanni dursutti dubbata. Dukkana limitiitu lafa uffisee ture. Isaa booda kan urjiin jiiniif kanneen halkan yeroo asii ol ilaalan gombisaa bantii waaqaa jalaan akka xomboraa agadi ilaalanii dukkana sana ibsan uumaman. Utuu isaan amma humna isaanii itti hin dadhabne ta'ee dukkanni kun hamaa ture. Amma aduun ba'utti galanni urjootaaf ji'a sanaa hin badiin isaantu hammasoo sodaachise. Isa booda kan ifti dhugaan baanaan dukkanaan halkan jedhamee guyyaadhaan guyyaa jedhame. Hamma biiftuun baatutti wanti ifaaf dukkana addaan qoodee hin jiru. Ifti booda dhufe. Dukkana booda. Kanaaf kan dura dukkanaa'e booda ifa. Kan dura ifee booda dukkanaa isas dabaree isaa dukkanatu eeggata. Kanaaf ifee dukkaneessa. Kan dukkanaa'e erga hin ifa ta'ee iftis dabaree isaa dukkanaaf bakka gadhiisa. Dukkanaa'uun waan hin oolleef golaa ifa. Akka ifu waan beekuuf hammaatee dukkanaa'a. Garuu dukkanni kun isa kamii? Isa gungumnaan dhaga'amee iyyannaan maraatu jedhamanii? Isa gurri dhaggeeffatee dhaga'ee harrabni adoodee dubbachuu diduu? Kan garaan haasa'ee boonyaan ilkaan qasa'ee kolfuu? Kolfa ilkaanii isa garaan abidda baatu? Tarii isa himatamanii guyyaan dukkanaa'ee qaroon keessaa ofii ciimma'u sanaa? Isa abjuun abjuu ta'ee hafee qalbiin akka caluuluu dabaaqulaa akka firii baachoo akka buqqee seexanaa rarra'ee taa'u? Waan kaan fuudhuun dhibee waan fuudhan kaa'uun dirqama ta'u kana? Kan utuu hin haasa'in haasa'amanii utuu hin argin gaafataman yeroos ta'anii adeemu. Ciisanii fiigu. Hin ulfaa hin du'u. Argamanii dhiibamu. Kanaaf wanti hundumtuu halkaniin ta'a. Ilkaaniin gabaa ba'anii ilkaaniin gurguramu. Ilkaaniin bitamanii irbaata ilkaanii ta'u. Kanneen kanatu wal nama gansiisa. Utuu ilaalanii argaa wal nama saalfachiisa. Yeroo arrabni lama ta'u gara lamatti haasa'anii gara lamatti warroomu. Kana dukkanni guyyaa dukkaneessu nama namummaa gansiisee bineensa taasisa. Dukkanni hamaan kana. Haasa'anii of kolan taanaan akka gaayyaa mataatti abidda baatanii garaatti bishaan calanii qoqu. Kami dukkanni kana caalu? Ifti jedhamus kamii? Isa gogaa jiidhaa godhanii soba dhugaa taasisanii beekaa wallaalaa taasisanii wallaalaa mataa beekaa irratti haqsiisanii. Du'aa weeddisanii geeraranii jiraachisanii isa jiru ajjeesanii isa gurraachaan adii jedhanii gurraacha addeessanii kanaa ifti. Moo isa sanyoon gola dhaallaan irsi ala taa'u? Tarii isa aduu dhiiftee dachee kan ibsitu?
Hundumtuu yeroo isaaniif kenname keessatti warri ifanis ifanii dukkanaa'uuf warri dukkanaanis dukkanaanii ifuuf dabaree wal saamu. Yeroon kan isa yeroon hojjeteeti. Isa darbe jajuun isa har'aa tuffachuudha. Nama yeroof taa'eef yeroon hin teessu. Warra yeroo kennameef keessatti taphatanii dirree gadi dhiisaniif yeroon tapha kubbaa miilaaf kenname daqiiqaa 90 qofa. Yoo taphni gartuu lamaanii walqixa ta'e daqiiqaatu dabalamaaf. Hamma sanatti qabxiitu beekama malee mo'aaf mo'amaan hin beekamu. Hamma kun ta'utti eenyu iyyuu eenyuuf dirree hin gadhiisu. Amma humna isaa keessa gangalata malee yerootu dirree keessaa ofee baasa. Abbaan seeraa ofii maqaa bada. Yoo kana ta'uudhaa baate taphichi tapha ijoollee isa isaan moofaa bututtuu hodhanii taphatan ta'a. Warra goolii malee daqiiqaa hin lakkoofne sana. Warri keenya warri naannawaa magaalaa kanaa naannawanii jiraatan taphattoota wayaa taphaa uffatanii dirree marsanii jabeenya qaamaa hojjechaa jiran fakkaatu. Warri dirree seenanii jiran warra yeroo beekanii yeroo kennameef keessatti taphatanii kan ba'an yoo ta'aniif isaanis dabaree isaanii seenanii taphachuuf waan qaama ho'ifachaa jiran fakkaatu. Ija jabeessaa falli hin dhibu jedhanii warri taphachuuf malan bakkee jiru. Ormaaf miila dachaafachuun isaaf miila diriirsuudha. Ofiin jalaa maqanii tokko tokkoon ol naqanii gadi bahanii har'a akka itti ol galan dhaabani. Ammas wayyaa ispoortii uffachuun taphataa nama hin taasisu. Baay'ee socho'uunis hamma hafee jiru bulleessuudha. Nan kufa nan caba jechaa yoo taphatan hin kufu hin cabu. Yoo kaayyoo ofii wareegamuuf faarsan immoo kaayyoon ofii hin cabin malee seenaan cabaa wallaanti. Warri seenaa hin beekne garuu seenaa booressanii seenaa dhabu. Nama seenaa qoratee seenaa beekee seenaa hordofuuf garuu warri seenaa hin beekne yoo wallaalanii illee seenaan hin wallaaltu. Isa du'eef isa jiru mararfattee faarsitee faarfatti. Kan seenaa wallaalan akkuma jiran uummata akkas biyya garaa garaatii dhufee walitti nammee seenaa balleesse kana keessa magaalaa kanatti dhalatanii guddatanii akka gaariitti ijoollonni gurguddootaa durii caalaa seenaa beekan jiru. Baay'ee namoota magaalaa kanaa akka jireenyaaf wal makuu namoota qomoo adda addaatu dagachiise. Kun qofti isin ibsu. Firaa'ol haadha warraa isaa seenaaf aadde qananii fudhatee asoosaatti hojiin jijjiiramee erga dhufee jiraataa magaalaa kanaa ta'ee baatii 2 lakkoofsiseera. Kutaa bulchiinsa magaalaa Buraayyuu Saansuus lammaffaa naannoo mana adabaa yookiin sirreessaa dhiirotaa mana kireeffatee jiraata. Magaalaan Buraayyuu magaalota addaa godina addaa naannoo Finfinnee jedhaman keessaa tokko. Magaalaa guddaa Finfinnee irraa gara lixaatti argama. Yeroo baay'ee uummata Oromoo Shawaa lixaa fi godinaalee Wallagga Arfan keessaa dhufantu hedduminaan keessa jiraata. Firaa'olis isaan keessaa tokko ta'eera. Seenaan dadhabbii waan qabduuf yeroon da'umsa ishee geenyaan Qananii fi Firaa'ol qophii barbaachisu xumuraniiru. Firaa'ol galgala yeroo hojiitii gara manaatti galu mooraatii ala baasee naannoo mana isaanii irraa utuu hin fageessin daandii qaqalloo keessa sanarra adeemsisee miila hiikachiisa. Waan doktoroonni jedhan hojiirra oolchaa jira. Yeroo dhiyoos seenaan nageenya ishee jeeqamaa dhufe. Guyyaa tokko yoo mataa himatte guyyaa tokko immoo laphee himatti. Darbitee garaa ciniinaas hin himatti. Waan itti cimiif malee akka aadaa Oromootti dubartoonni garaa dhukkubbii hin himatan. Seenaanis kana beekti. Seenaan gara laphee himattee hin beektu dhukkuba dhiyooti. Erga kanaan qabamtee dhiyee bari'u dhibeen isheen himattu dhahannaa rukuttaa lapheeti. Waan isheen himattuuf dhiiftutu wallaalame. Nyaata dhiiftee qallattee muka calii taateetti. Iji keessatti addaateera. Manni yaalaa isaan hin dhabne. Dhukkubni ishee doktoroota biratti kana sana hin jedhamu. Jalaa dhokataadha. Kan akka doktora Wandimmoo Xilawun wajjin marxifatee hin jiru. Firaa'ol wajjin yeroo gabaabduu seenaa deddeebisee ilaalchisuun ture keessatti michuu waliif ta'an. Qoonni isaan ittiin walii galan afaan Oromoodha. Lamaan isaanii iyyuu afaan Oromoos ta'e afaan Amaaraa sirriitti danda'u. Kan afaan Amaaraa haaraa itti ta'u Qananii qofa. Seenaan amma tokko illee hin caccabsiti. Dr. Wandimmoon walitti dhufeenya isaan wajjin ho'ifateera. Yeroo beellama seenaa bilbilee Firaa'olin waama. Yoo isaan dagatan jaalalaaf kabaja isaan waliif qabanitti guddaa gammada. Firaa'oliif seenaan har'as akka yeroo ijoollummaa isaanii sana haasa'anii taphatu. Dubbannaan osoo hin taane ilaalcha ijaa isaaniitu odeessa. Jaalala isaanii kan Dr. Wandimmoo qalbii hate isa kana. Yeroo hundumaa yeroo isaan argu yeroo isa akka qircaa qoqqoodamtee arqattu sana keessaa isaan wajjin dudubbatiin hin hafu. Jireenya isaanii sana dharraa beekumsa fagoo jireenya gahaa otoo harkaa qabu jireenya namaa hawwa. Namni uffatee nama keessa adeemuu isaa beeka. Malee mana keessa abiddarra wal ka'anii wal gufu. Dr. Wandimmoof Tigist wal jeequ, wal hammacu, wal waadu. Abiddatu isaan gidduutti boba'a. Ol galanii gadi ba'anii guyyaa dhiyee bari'u mana dubbii ta'aniiru. Jaarsoliin hiriyoonni gaggeessitoonni amantaa jaarsummaa isaanii ta'anii dadhabani. Almee qaraarsinaan almeeqa wal diigani. Wanti isaan himataniif wanti isaan wal dhaban wal hin beeku.
Yaadni isaanii akka dhunguu harree wal bira darbaadha. Yeroo dhiyoos immoo haalli isaanii akka malee hammaataa dhufe. Dr. Wandimmoon darbee darbee malee mana hin galu. Kun immoo isas hamaa fakkeesse. Isa garuu haala mana keessaa calaqqisu sanatu mana isa jibbisiise. Tigistis mana kooti jettee akka manaatti mana qabattee hin jirtu. Yaadni ishee qalbiin ishee bakkee jira. Bakkee hin bulleef malee hundumtuu walitti qeerransa. Yeroo wal argan kanatu jireenya warra jireenyaa isaanii ho'ifatanii jiraatan hawwisiisa.